Jilli bulchaa olaanaa aanaa Jilli Dhumugaa obbo Alii Sayidiin durfame gandoota Funyaan Dambii, Qoodamaa, Alaalaa fi Awlaalitti argamuun manneen barnootaa deeggarsa baankii addunyaan ijaaramaa jiran daawwatan. Pirojektoonni yeroo qabameefitti bifa qulqullina qabuun akka xumuramaniif qaamni hundi tumsa taasisuu akka qabus daawwannichaan ka'eera. Ijaarsi pirojektotaas haala gaariin raawwatamaa akka jiru ibsanii banaaleen jiran akka sirraa'anii fi xiyyeeffannaan akka hojjetamaniif deeggarsaaf hordoffii keenya cimsinee itti fufnaa jedhaniiru. Gabaasichi kan kominikeeshinii aanichaati. Biiroon Fayyaa Naannoo Amaaraa waldaa deessistoota Itoophiyaa waliin ta'uun aanaa Arxumaa Fursii buufata fayyaa Cirrattiitti deeggarsa taasisan. Qindeessaan waldaa deessistoota Itoophiyaa naannoo Amaaraa Dr. Getaawun Faxxanaa fi qindeessaan tajaajila fayyaa haadholii biiroo fayyaa naannoo Amaaraa obbo Mulaalam Ayshashum deeggarsa kanarratti argamuun meeshaalee kanneen gumaachaniiru. Itti gaafatamaan qajeelcha fayyaa bulchiinsa sablammii Oromoo obbo Usmaan Alii sireewwan ammayyaa'oo kan deessotaaf tajaajilan meeshaa uffata miiccuu ammayyaa'aa televezyiinii kan tajaajiltootaaf gargaaru meeshaalee bilcheessuu guutuu fi nyaata yeroo akkasumas meeshaaleen biroos deeggaramuu ibsaniiru. Hawaasni naannichaa fi ogeessonni dhaabbata fayyaa meeshaaleen deeggaraman kun tajaajila fayyaa dhaabbata fayyaa akka fooyyessan ibsuun qaamolee deeggarsa taasisan galateeffataniiru. Gabaasichi kan qajeelcha kominikeeshinii bulchiinsa sablammii Oromooti. Naannoo Amaaraatti sirna nyaataa fooyyessuuf dhiheessa irratti xiyyeeffannoon kennamee hojjetamaa jira. Itti gaafatamaa biiroo qonnaa naannoo Amaaraa Dr. Darassaaluu dabalatee hooggantoonni naannoo fi bulchiinsa magaalaa Dabra Birhaan hojiiwwan inisheetiivii maaddii guutuu magaalichaatti hojjetaman daawwataniiru. Magaalota naannichaa garaagaraa keessattis hojiileen qonnaa qindaa'aa hojiirra oolaa jiraachuu Dr. Darassaaluun himaniiru. Qonni magaalaa yeroo gabaabaa keessatti qabeenya argamsiisuu kan dandeessisu waan ta'eef damee kanarratti dargaggoota hirmaachisuun barbaachisaadha jedhaniiru. Kana milkeessuuf magaalonni bakka hojiin itti hojjetamu qopheessuun akkasumas dhaabbileen faayinaansii immoo dhiheessa kaapitaalaa liqaa mijeessuu akka qaban hubachiisaniiru. Abbootiin qabeenyaa kaapitaalaa fi teeknooloojii qonnaa ammayyeessuuf oolu daandii hojjechuun qonnaan bultootaaf barumsa kennuun dinagdee irratti gahee isaanii akka gumaachan waamicha dhiheessaniiru. Sadarkaa manneen barnootaa fooyyessuu fi haala baruuf barsiisuu mijataa uumuun qulqullina barnootaa eegsisuun cimee akka itti fufu ministeerri barnootaa Profeesar Birhaanuu Naggaa ibsan. Magaalaa Dasseetti mana barumsaa sadarkaa lammaffaa Hoxeetti pirojektiin babal'isuu ijaaramee eebbifameera. Profeesar Birhaanuu Naggaa haasaa sirna eebbaa kanarratti taasisaniin hojiin barnoota irratti raawwannu bu'uura guddina biyyaa ta'uu hubachuun qindoominaan hojjechuun bu'aa abdachiisaa galmeessuun danda'ameera jedhaniiru. Damee barnootaa deeggaruun dhaloota gahoomee fi dorgomaa horachuuf qooda fudhattootaa waliin tumsaan hojjechaa jiraachuus dubbataniiru. Sadarkaa biyyaatti qulqullina barnootaa itti fufiinsaan eegsisuuf hojiin manneen barnootaa moodeelaa fi bultii addaa babal'isuu raawwatamaa jiraachuus ibsaniiru. Bara 2018tti gabateen konkolaataa haaraan guutummaatti akka bakka buufamu ministeerri geejjibaa fi loojistiksii beeksise. Ministeerri geejjibaa fi loojistiksii gabatee adda baaftuu amma jiru sadarkaa biyyaalessaatti gabatee adda baaftuu haaraan bakka buusuuf akaakuu fi mallattoowwan ifoomseera. Ministeerri geejjibaa fi loojistiksii Dr. Alamuu Simee gabateen konkolaataa haaraan damee geejjibaa irratti tarkaanfii guddaa ta'uu dubbataniiru. Gabateen kun odeeffannoowwan icciitii guutuu waa'ee konkolaatichaa kan kennanii fi qaamoleen to'attootaa teeknooloojiin kan adda baasan of keessaa akka qabu eeraniiru. Kun immoo waliin dhahuu guutummaatti kan hambisu ta'uu kaasanii abbootiin konkolaataa tartiiba sagantaa bahuun galmaa'uu akka qaban hubachiisaniiru. Bara 2018tti gabatee konkolaataa haaraa ጉትማን በከቦሶፍ ካሮርፈሙሳስ ዱበተኔሩ በዚህ አመት በ2018 በጀት አመት ውስጥ የሀገሪቱን ተሽከርካሪዎች በሙሉ ሰሌዳ በአዲሱ ለመቀየር ነው።